Dhimma oolfamuu qabuufin ala dabarsan itti gaafatamuu jedhan. Dhimmuma kanarratti ministeerri haajaa alaa Itoophiyaa Dammaqa Mokonnon gita isaanii ministeera haajaa alaa Yuunaayitid Isteets Antony Bilinkan waliin Waxabajjii 8 bara 2023 Saawud Arabiyaa magaalaa Jiddaatti wal arganii marii taasisuu fi dhimmichi dhimma waloo biyyoota lamaanii ta'uu irratti walii galanii, qaamota midhaan nyaataa gargaarsaa kana dhimma hin malleef oolchan qorachuun itti gaafatamummaan akka jiraatu ni taasifamas jedhan. Itti dabaluunis yaa'ii walta'iinsa biyyoota baha Afrikaa IGAD Jibuutiitti taasifamuu himanii, Keeniyaa, Itoophiyaa, Jibuutii fi Sudaan Kibbaa waliin ta'uun hooggantoonni waraanaa Sudaan Leetanaant Jeneraal Abdel Fattah Al-Burhaanii fi Jeneraal Mohammad Hamdaan Dagaloo fuulaa fuulatti waliin taa'anii akka mari'ataniif haala akka mijeessanis eeraniiru jedha gabaasni Finfinneerraa Kennedy Abaatee erge. Itoophiyaa naannoo Amaaraa godina Waag Himraa keessatti gareewwan hidhatan jiraachuun isaanii karoora deebisanii dhaabuuf deebisanii ijaaruu gufachiisaa jira jechuudhaan namoonni ijaan arganiif aangawoonni naannoo dubbataniiru. Dubbii himaan bulchiinsa godina Waag Himraa Kaffiyaaloo Dabaasuu Raadiyoo Sagalee Ameerikaaf akka himanitti, gandeen 19 kanneen aanaalee lama keessa jiran waliigala nagaa Piriitooriyaa boodallee naannoowwan dhaqqabuudhaaf rakkisaa ta'ee itti fufee jira. Akka dubbii himaan kun jedhanitti, loltoonni sochii dimokiraatawaa uummata Agaw naannoleetti kana argamuu isaaniitiin buqqaatonni deebi'anii bakka isaanitti deebi'uu hin dandeenye. Itti gaafatamaan hariiroo alaa garee hidhatee socho'u kan sochii dimokiraatawaa uummata Agaw Baay'ee Barree, loltoonni isaanii hojii deebisanii dhaabuu mootummaan naannolee keessatti raawwatu akka hin gufachiifne VOAf ibsaniiru jechuudhaan Masfin Arraagee gabaaseera. Gara oduutti aanutti ennaa ceenu immoo, wal waraansa Sudaan keessatti ji'oottan lamaaniif deemaa jiruun lakkoobsi namoota nagaa qe'ee isaanii irraa buqqa'anii yeroodhaa yerootti dabaluudhaan amma miliyoona 2 ol ta'ee jira jedha dhaabbanni dhimma baqattootaa ka tokkummaa mootummootaa UNHCR. Jaarmiyichi gabaasa Roobii kaleessaa baaseen, waan dhiyeenya kana Daarfur keessatti taasifamaa jiru immoo yakka mirga namoomaati jedhe. Walwaraansi Sudaan keessaa ji'oota lammaffaa isaa lakkoofsise namoota miiliyoona 2 ol qe'ee isaanii irraa buqqiseera. Gabaasa dhaabbanni mootummoota gamtoomanii Roobii kaleessaa qabatee ba'een immoo, haalli Daarfuur keessatti taasifamaa jiru yakka mirga namoomaa agarsiisaa jedhe. Walwaraansa Sudaan keessatti humnoota waraanaa biyyattii lamaan gidduutti taasifamaa jiruun hanga Waxabajjii 12 bara 2023 darbeetti lubbuun namoota nagaa 959 yommuu darbu, kanneen 4750 ta'an immoo madaa'aniiru jedha gabaasni garee ogeessota fayyaa Sudaan. Kunis walwaraansichi magaala guddittii biyyattii Kaartum dabalate magaalota biyyattii hedduu keessatti kan taasifamaa jiru ta'uu isaatiinidha. Haala wal waraansa amma Sudaan keessatti deemaa jiruun kanneen baay'inni isaanii miiliyoona 1.6 ol ta'an qe'ee isaanii gadhiisanii godaanuuf dirqamaniiru. Akka gabaasa jaarmiyaa dhimma godaantota idil addunyaatti, namoonni 530,000 ta'an waraana Sudaan keessaa baqachuun biyyoota ollaa kanneen akka Misiri, Sudaan Kibbaa, Chaad, Waaltaa Riippaabilika Afrikaa, Itoophiyaa fi Liibiyaatti godaananiiru jedha. Walwaraansichi ammayyuu itti fufee jiraachuu isaatiin haalli magaalaa Giineenaa lixa Daarfur keessa jiru hedduu hammaataa ta'uu gareen ogeessota fayyaa Sudaan himaniiru. Kunis namoonni baay'een madaa'uu fi hospitaalli magaalittii keessa jiru yerooma wal waraansaa kanatti haleellaan irratti raawwatamuun hojiin ala ta'eeraa jedhan. Sudaanitti ergamaan addaa dhaabbata mootummoota gamtoomanii Volker Perthes Kibxata darbe akka dubbatanitti, haalli Sudaan Daarfur keessatti deemaa jiru duguuggaa sanyii akeeka jedhanii, kunis milishoonni Arabiyaa fi kanneen uffata dambii loltoota humna addaa kan Mohammad Hamdaan Dagaloon hoogganaman uffatan namoota nagaa magaalaa Gineenaa keessaarratti ajjeechaa raawwachaa jiru jedhan. Bidiruun godaantota qabattee Liibiyaarraa akka kaate himamuuf osoo gara biyya Xaaliyaaniitti imalaa jirtu naannoo kibba Giriikitti galaana keessatti dhidhimuudhaan lubbuun namoota 100 darbeera. Giriik namoota lubbuun darbeef akka biyyaatti gadda guyyaa 3 labsiteetti. Bidiruu godaantota qabattee Liibiyaarraa gara Itaaliitti imalaa turtee naannoo kibba Giriikitti liqinfamuutiin lubbuu namoota darbeef Giriik gadda guyyaa 3 labsiteetti. Baqattoonni bidiruu isaan baatteen galaana irratti liqinfamte kun baay'inaan biyyoota Misraa, Siiriyaa fi Paakistaan irraa ta'uu beekameera. Pirezidaantiin Giriik Kaatiriinaa Saakelaroopooluu buufata Kalamaataatti imaluun warra balaa kanarraa hafan daawwataniiru. Kantiibaan magaalaa Kamalaataa warra balaa kanarraa hafaniif gargaarsa qopheessuu isaanii himanii, bakkee dhiqannaa fi manni fincaanii akkasumas nyaanni qophaa'uu isaa himaniiru. Bidiruun galaana naannoo kibba Giriikitti liqinfamte kun gara biyya Itaaliitti imalaa turuu gareen gargaarsaa kan gabaase, namoota 750 baachaa turuu ishees himeera. Bidiruun baqattoota baattee Liibiyaarraa ka'uu himamu kun kibba Giriikitti yommuu liqinfamtutti lubbuun namoota 100 ta'anii darbuutu gabaafame. Dubbii himaan dhaabbata mootummoota gamtoomanii ergaa dabarsanii, hoogganaan dhaabbatichaa Antooniyo Guuteres gabaasa rifaasisaadha jechuu isaanii ibsanii. Karaan ittiin imala dadhabsiisaa akkasii hambisuu dandeenyu yakkamtoota namoota imalchiisuu irratti hirmaatan bakka biyyoota godaantonni kunneen irraa ka'anii to'achuu yoo dandeenyee fi biyyoota akka ce'umsaatti tajaajilaa jiran keessatti hojii to'annoo cimaa yoo gaggeessinee jedhaniiru. Akka gabaasa Dhaabbata Mootummoota Gamtoomanitti, baruma kana keessa godaantonni 1000 ta'an galaana Meeditiraaniyaan irra ce'uuf yeroo jedhanitti du'uu himeera. Jaarmiyaan hojjettoota sadarkaa addunyaa yaa'ii isaa 111ffaa mata duree "Haqa hawaasummaa hundaaf" jedhuun Jeneevaatti jalqabee jira. Hoogganoonni biyyoota garee garaagaraa 17 ta'anis irratti hirmaataniiru. Jaarmiyaan hojjettoota idil addunyaa yaa'ii isaa 111ffaa Waxabajjii 14 hanga 15tti Jeenevaatti gaggeessaa jiru irratti pirezidaantii Afrikaa Kibbaa Raamaafosaa, pirezidaantii Maaltaa Ji'oorji Veellaa, pirezidaantii Waaltaa Riippablika Afrikaa Faayostiin Arkaanjee Tudeeraa fi muummeen ministeera Baangilaadesh Sheek Hasiina dureewwan biyyoota warra yaa'icha irratti dubbii taasisanidha. Yaa'iin jaarmiyaa hojjettoota idil addunyaa inni alana mata duree "Haqa hawaasummaa hundaaf" jedhuun kan taa'amu ta'ee, haqa hawaasummaa irratti addunyaan hundi akka waliin hojjetuuf kan kaayyeffatedhas jedhameera. Hirmaattonni yaa'ii kanaas imaammata haqa hawaasummaa akka addunyaatti jiru irratti mari'achuun dhimmoota gara fuula duraatti tarkaanfachiisan irratti murtoo fudhatu jedhamees eegama. Yaa'ii kanarratti hoogganaan olaanaa Dhaabbata Mootummoota Gamtoomanii Antonio Guterres haasaa ni taasisu jedhame. Qorannoo fi hordoffii naannolee obbo Imaad Abdulfattaa, naannoo Oromiyaa keessatti haleellaawwan namoota meeshaa waraanaa hin hidhatin irratti taasifamaa jiran kan itti fufan ta'uun komishinicha yaaddessee jira jechuun Sagalee Ameerikaatti himanii jiru. Obbo Imaad keessumaa Oromiyaa lixaatti humnoota mootummaa dabalatee hidhattootni garaagaraa haleellaa namoota nagaa irratti bananiin lubbuun lammiilee darbaa waan jiruuf, akka gochi kun dhaabbatuu fi gara furmaataatti dhufamu yaadachiisaa turuu isaanii ibsanii jiru. Irra deddeebisnee ibsaa fi riippoortiiwwan garaagaraa baasaa turre keessatti akka kaasuuf yaalle, walitti bu'iinsa Oromiyaa keessatti jiru, keessattuu lixa Oromiyaa keessatti jiru keessatti, hidhattoota bifa garaagaraatiin hidhatanii socho'aniin, qaamolee mootummaa dabalatee jechaadha, namoota siviilirra bifa garaagaraatiin haleellaan balaan garaagaraa qaqqabaa akka ture irra deddeebinee kaasaatu kan turredha. Kanaan duras haleellaawwan wal fakkaatan nutis qabatamaan kan mirkaneessine raawwatamaatu turanii, raawwatamaatu jiru. Haleellaawwan kunniin gara caalaan isaanii qaamolee garaagaraatiin eeguu raawwataman namoota dhalattoota saba garaagaraa irratti namoota hidhataniin raawwatamaatu kan turanidha. Waan haaraa miti jechuu barbaade. Itti fufiinsa wantoota dabraniirraa kan as dhufedha jedhamee kan kaafamuu danda'u. Walitti bu'iinsi kuni namoota hidhatan caalaa namoota hin hidhatin, namoota siivilii, namoota nagaa qabeenyaa fi isaanii barbadeessaa kan jiru sila ta'ee fi kuni sirnaan ilaalamee namoota kana baraaruudhaaf jecha nageenya biyyaasaa akka bu'u, walitti bu'iinsi kun akka dhaabbatu, mariin waaraa ta'e, mariin furmaata fiduu danda'u akka godhamudha nuti irra deddeebinees kan jechaa turre. Jiraataa godina Horroo Guduroo Wallaggaa aanaa Muruu ganda Siiddan ta'uu isaanii namni bilbilaan dubbatanii fi sababa yaaddoo nageenyaa qabaa jedhaniin akka maqaan isaanii hin caqasamne jiraataan gaafatan tokko, akka lakkoofsa Itoophiyaatti Caamsaa 30 bara 2015, torban darbe keessa ganama waan hidhattootni isaan finxaaleeyyii Amaaraa jechuun waaman namoota nagaa irratti raawwatan jedhan dubbatanii jiru. Jaartee Jaardagaarraati duulanii dhufanii bakka Waddeessa jedhamu isaanii baay'inaan jiranii jechuudha. Siiddan bakki jedhamu kun Amuru dhufaniiti kan isaanii rukkutanii. Nama shanti rukkutame, namni afur ijoollee madhiiraadha. Dubartiin tokko immoo maanguddoodha, ishee mucaa ishee wajjin wareegamte sun. Kan rukkute immoo yaa'u ilkaanee hima Amaaraa warra hidhate kana jechuudha gabaabama isaati. Utuma namni daboo wayii jira wajjin hojjetu, dhufanii anuma isaan uummatatti naanna'an arganii, uummata kana galgala dhufanii horii isaanii waan isaan qaban tokko isheettuu nambisiin godhate sokkani. Jiraataan ganda Siiddan kan biraas waan jedhan qabu. Ta'een Siiddan keessatti taa'ame, uummanni keenya utuu daboonni hojjetaa jiru, waraanni Amaaraa finxaalii kan jedhamu dhufee uummata keenya irratti, nurratti, utuu nuti daboo hojjetaa jiru nurratti waraana banee jecha. Naannoo nama shanii jalaa miitee jecha. Duree Irranaa kan jedhamtu dubartii nama maanguddoo, nama guddaa, mucaa ishee duukaa jeesanii jechaadha. Atamaa Yaadataa kan jedhamu inni lafa qonnaa isaa keessa otoo jiru, otoo hojii hojjetaa jiru achitti ajjeefte. Dachoo Darajee dabooma keessatti achi ajjeefte jechaadha. Alamaayyoo Yaadataa sana mucaasaa fi isatu wareegame jechaadha yeroo sana. Darajee dhufee ammoo dhuftee harkaan qabattee bakka buutee amma yoonaayyuu dhabame jechaadha. Hidhattootni alidilee jiraataan kun finxaaleeyyii Amaaraa jechuudhaan waaman kunneen loon hedduu saamanii ooffatanii akka deeman illee ibsanii jiru. Haleellaa kana boodas qe'ee isaanii irraa buqqa'anii magaalaa dhiyoo jiru Oborraa jedhamu keessatti haala faffaca'aa ta'een jiraataa akka jiran kan dubbatan itti gaafatamaan qorannoo fi hordoffii Komishinii Mirgoota Namummaa Itoophiyaa obbo Imaad, kanaan wal qabatee akka qorannoo hin taasisne dubbatan. Haleellaan amma raawwatame jedhame kan akka odeeffannootti odeeffannoo haa qabaannu malee, gadi buunee sirriitti qorannee wanti irra geenye hin jiru. Haala qabatamaa naannoo sanii jiru wal qabatee illee jechaadha. Dhimma kana irratti kan gaafataman itti gaafatamaa waajjira bulchiinsaaf nageenyaa godina Horroo Guduroo Wallaggaa obbo Abdiisaa Qanaa deebii itti aanu kennanii jiru. Kanarratti odeeffannoo qulqulluu ani amman torbee darbe kana keessa walumaa gala iddee dabootti namni du'ee, iddee maayii ta'ee du'e kan jedhu kana odeeffannoo qulqulluu arganne qorannee immoo qulqulleeffachuu dandeenya. Garuu waan qabatamaa kan isii kaasu, ani finxaaleeyyii wajjin wal qabatee rakkoon bal'inaan jira. Yaa'u finxaaleeyyiin saba Amaaraa kana kan ta'ani, kan achi keessaa ba'anii, kan Amaaraas bakka bu'uu hin dandeenye, faayidaa mataa isaaniif kan socho'anii jiru. Yeroo yerootti kan anna geggeessan, yeroo yerootti kan horii uummataa saamanii ni mul'atu. Keessumaa sabaaf saba walitti buusuudhaaf kan xaran ni jiru. Kan ammoo hon jedhee mootummaan. Akka inni karaa nagaa hiikamuuf keessumaa uummata Amaaraa wajjin hojjetaa jira. Jiraattonni naannoo kan kaasanii humni isaanii guddaadha. Mootummaanis immoo humna nuuf hin erguu jechuudhaan komatu. Lakki finxaaleessa humna guddaa ta'ee waraana dura dhaabatan argine amma ammaatti uummata wajjin walitti bu'aniiru, uummata buqqisaniiru, uummanni buqqa'eera, kun beekamaadha. Obbo Abdiisaan haala jiru tasgabbeessuuf waan hojjetamaa jira jedhan ibsanii jiru. Amma garuu yeroo kana gara nagaatti dhufeera, uummanni hojii isaatti deebi'ee kan jiru ta'uu darbee darbee immoo rakkoon kan mul'atu immoo karaa nagaa akka hiikamu hojjetamaa jira jechuudha. Qaamoleen nageenyaa godina irraa kaasanii hanga aanaatti, aanaa keessa darbanii immoo hanga gandaatti seenanii uummata kana ijaaraa jiru, uummata kana hubachiisaa jiru, uummanni kun gara nagaatti deemee gara misooma isaatti deebi'ee kan hojjetaa jiru ta'uu isaa yoo hubatamee gaariidha. Dhalattootni Amaaraa naannawa bakka walitti bu'iinsi jiru jiraatan yeroo haleellaawwan taasifaman ofirraa faccisnu finxaaleeyyii nuun jedhu jechuun kanaan dura ibsuun isaanii ni yaadatama. Gama biraan jaarmayaa mootummoota gamtoomaniitti waajjirri qindeessaa gargaarsa namummaa UNOCHA naannoo Oromiyaa keessatti namoota meeshaa waraanaa hin hidhatin irratti haleellaawwan taasifamaa jiraniin du'aaf buqqaatiif saaxilamaa jiru jechuun gabaasa kaleessa baaseen beeksisee jira. UNOCHAan keessumaa godinaalee Wallagga Bahaa aanaa Kiiramuu fi godina Horroo Guduroo Wallaggaa aanolee Jaardagaa Jaarteef Amuruu keessatti guyyoota darban hedduu keessatti haleellaawwan raawwatamaniin lubbuun lammiilee nagaa darbeeraa kanneen qe'ee ofiirraa buqqaasaman illee jiru jechuun beeksisee jira. Qaamolee dhimmi ilaalu biroo waliin ta'uun aangawoota naannichaa irraa odeeffannoo dhimma kana irratti walitti qabuudhaaf akka hojjetaa jiruu fi sababa dhabamuu nageenyaan gargaarsi bakkeewwan kana qaqqabaa ture daangaa ta'uu ibsee jira. UNOCHAan ammallee taanaan gargaarsa namummaa qaqqabsiisuun hojii dursi.